Jimmaan fuudhaani eenyu baashee nagaa fata foonaa dhakooti. Ko Solani jimmaa fuusimna siidaa samma jannamon irraan fannu abdiidha xiriinaa annese ne jirra. Baal magbaarratti natsa'an laalamu immoo fotoon kan kee intinaan kan kee jechuudha. Kafalamee seenama. Egaa solee keenya waadaa sii galee jira. Waadaa kan koo kan ammoo galmaan sii ishee aizu. Inshaallah waaqayyo jira gaa. Argaarta harkitti ilaali harkitti zadda. Harkitti. Dhiirri fuudhaa zaddoon koo seerumte miti atis safuudha abba. Basolee waan heerume nagarreebba abbaadha. Miti miidiyaan baalageedha. Inna ijoolleen si arrabsitu inna ijoolleen waa si'ettu yoo dhaga'e miira keessa gala waan ta'eef asisan fidiin. Isa sana barsoolee inni hin teerume gosa duraasitti masan yaadata. Deebistee fudhattee moorra. Arraa fudhadhee bar wallaahi. Ani waa malee ni wallaggatti siidaa kee dhaabee ati dhiira aslumaayyu. Foonaadha ko ani immoo akka uumatti sirraa fudhattee hafte amman talittiin kun naaraa ture dhugaa rabbi. Ikkoo wallaahi isuma sanan deeffadhe mabbo. Ajabani gandummaan qabu foonaadha ko ajab ko sin nan hubattani malee ani gandummaan qabu dhugaa rabbi. Wallahi solan gandummaan qabu wallahi yaa jamaa asirratti wallahi solan ko yafikir ሰው ነው. Jinni tujibbiit moo laki boo hundinuu si jaallata soole. Wallahi. Anaanoo na jaallatti. Aylaani dhugaan dubba shok gochuu sana hin jaalladhu. Mucaa tokko eessi fuusisaa qoy tokko eessiifna. Eshi. Yaa waaqayyo nama na godhe dara. Abeet. Keneni. Isi sana hedduun jaalladha jechuudha. Jimma ta'uu qabdi garuu. Jimma naati waa tokko gandummaa hin qabdu የፍቅር ሰው ናት. በቃ jaalala qofa. Kenni. Wayye. Adina shuti. Danang. Ni malas sabdit yati. Maramu zar. Selayeron si. Walbarabi. Okay. Kanu solan kana sidaan absisa hanjummaa keessatti maal jetta yaada kan. Adaabamu fika. Adaabamu sa? Mana bareda. Profaili saran suuraan jiru bareda adaabamu malabbaas aggaaroo godhiif nda'u. Aggaaroo jimmaa magbaa wayyuuga. Jimmaa wayyaanaaf bashaashaanis. Aggaaroo wayyaanaaf bashaashaatti achi. Aggaaroo ilaaltee balbala mana jiraarratti dhaabuudhaa jetteetti abiibti. Indee nu maal ilaallee si qofatti ilaalamaa jiratti. Bakka ashaa ta'u bakka Aggaroon ta'u jimmaa addabaabaayidhaan bakka sana filadhee fi. Yaa addabaabaayii lamatu jira kaa iddoo kamiin dhaabbatan immoo. Okay, aggaarootti dhaabbatu bakka aggaaroo wayyasaa indoomiyyuu bakki daawwannaati. Ma dhaabbatu kansaa. Yaa aggaaroo magbaarratti jechuudha. Maali ani jimman ture maali ijoollee jimman beekaa. Ekko innaa qananii soolan kana hin beektaanii? Jarri karaa walii naqannaa isaa armaa inni. Ganani. Gunoo sinis maal lama ta'a? Wayyee sila. Akka? Fayyaadha. Soolaniif qananii amma qananii. Haloo. Soolanii hin beektaanii? Mataa abdiirraa dhaabamuu fi mataa keessanirraa dhaabamu maa godhamu?
Namni warra gumaadha. Maali zabii koo dhugaa waaqayyoo irra gumaa miti. Dhiisa akkasii. Bara jimaadha. Wal biraa afaa jirtanii suni. Amma viidiyoon hojjedha booru zaddoonii Jimma irratti siidaa keensii dhaabsisana jettee jirti. Yaa viidiyoo naa hojjetu sola wallahi. Siidaa natu siidaabsi waadaa sii galee waadaa sii galee jira. Waadaan koo waadaan. Obboleessa kommoo intala qashtii argatteettaa waaqayyo walitti sinaa jaallatu. Ijoollee dimbilaalee lafa naqaa je'ini. Lafa taa'aa sadiinkaa afuriinkaa. Amin. Aye. Dhiirri kuni budaa anchi eessa baasaa dubartii allaaddu fakkaattu. Anuma nani fu'uu waaqayyo naana argisiisu. Anoo harkan keessaa ishee sa'aatii 8 fakkaattu an fu'a ta'ee. Ani siiduma akkuma gootii sana godhi bakka. Saduraa sana. Baafa'oonis jala ankoo tokko fu'ateera harreen tokko amma garuu lama asheera kaan irra. Wallahi jalaa hanga godeeffadhee taa'e boma. Zaddoorraa intalli tokko fu'attee zaddoon irraa deeffatte deebistee abbaa manaa ishee safuu abba. Ankoo lama godhatteetti kaa ijoollittiin ankoo anje'amoo ani eenyu wajjin fudhadha. Lama gooteetti lama fiddee? Lama dilirraa goeerana mucichinni butee fu'ee intala. Irratti qabe anchi booda mucittiin baalagee an fu'atte yaadeeti ta'e maalin sii beeka. Affattanii waggaa geesseetti hiree waan geesse miti. Ingaafattaa masooniyaam nagaa. Nagaan gaafattanii? Eenyuun? Isii yoo isii nagummaa isii. Eessaan gaafadha. Mangaagaa ishee wal dabarsa isheen bilbila kaasna. Inni abbaan manaawo. Nama seete anchi barumsarraatuu galtuuti intalli sa'iistee nana jaallattee utuu jaalalumarra jirru jidduutti barumsarraa biyya galuuf gaafa isheenettu makiinaa keessaa buusee makiinaa keessa gashatee hoppa ergeen intini godheera gara hoppa godhe intalli bilbilan kaastu ani nammaraa nan dawwala intalli bilbilan kaastu maadha innaan lammata bilbila kanarratti dawwallaan kokkee keen kutaana jedhe. Kokkeen haadha kee acitu intalleessa jirti amma isa kokkee booda kokkee kuttaan jedhe. Kasaan. Sabooddee namittiin boolla keessa buuste ta'e intala bilbilarraa fuute bilbilliin hojjetu hin cufame. Gaafanii darbee nama gaafadhu lama dobbi gooteetti. Kolfi anke irreetumaan ashiin daftee qabatte miti. Si anumaa kana jedhamaa ture garuu akka jedhama malee keessis waan dhalchite natti fakkaatu soolee walla taasisaan kutiin. Harkan tokko anifatti bu'aa malee. An seenaan jedheen. Laa ilaha illallah. Siif siidaan si yaabamuu qaba gaa rabbi. Intalittiin sirraa fudhattee waggaa tokko turtee moo waggaa lama turtee booddee jaarsa ofitti galagashite. San innaa asmaan deeffadhee amma taraan kasiiti. Abarbaaddattachi. Garuu asitti maaltu sinuma waan kofuu demti soolan abbaa naqaana. Koon deeffadhe. Jirti garuu kilooriksii sanan dhumne eddeenni dhufe. Lakki bodee gaddaa biyya wajjin deemaatti wallahi billahi. Abiyyo wajjin deemaatti dheengadde. Abiyyummaa mootummaa keenya. Adaadhaa dabar. Mucaa obboleessaati. Ufaan. Abiyyi Ahmadi wallahi. Ani bade si hiisisti kan ta'an galiin biyyatti.
Banne rakkamin siidaa yunaa dhaabsistareeti. Firasaa jalaa tuqxe taana. Wallahi billahi inde minna biyyi kan ke angoon jarar kamo biyyi nangalaan difratii gooti wallahi billahi hidhamnaan wal isina qaba warsoolan. Zaddoo Kaza si aarsani jennaan abbaa kee suura isaa fiddee taa'ee si dhaggeeffachaa ture. Kana fakkaata abbaan koo miidira likiskisii haadha eessatti beekta waa'ee abbaa koo jette. Ay intalitti kanatti intalli kun dhiira taateetti ta'e yaa waaqayyo jedhee no. Bomboliinoo yeedhanni natti bomboleessu. Suuraa maazariyyee gaddeebisanii maazarii gaddeebisanii woman intina ashannafamu wayiitti fakkaatee harka kennuun didee kasoolee. Zaddoo ani amma kan suuraa haadha koo obbolaan koo kan hin finne. Madaana alamiin isaanaa galabbatu na jalaa galabbatu ani biltii ani ammatu argatanii anaan hin galabbatanii haadha kofaarra galabbataniiti taa'u rabbi isaanaa galabbatu. Rabbi soolee wallaahi nuti harka nu baxbaree poostii goone irra silaa godhameera beektaa silaa bakki jarriin finne al tokko goonaan immoo al tokko baanaan immoo jiru galarii keessaa qabu ta'ee bakka inni bahuuf hin beektu. Maali sooree ishee chiikii koo miidiyaa kanarratti turte haadha kee miidiyaa kanarra hin baasin ededdu jalqabumatti meera diddee baastee hep hin goone haati maaliif amataa koo gadi galabbatu iyyuu ijoolleen jetti jedhani. Angaruun boonye wallaahi hin boonye harkan kennine kasoole laa ilam arrabsanii dhadhabanii poostii godhee ittan poostii godhe immoo footoo inumaan poostii godhe waazarii sinan fideef maayyee sinan fideef mucittii viidiyoo si hojjette tokko argeera. Attamitti bultan ijoo zaddoon hin diddee miti.